نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. akkuma reefi fuula duraa irratti ilaaluu yaalii goone kutaa duraa irratti ilaaluu yaalii goone ulaagaalee namni agartee miila irra qoyyifachuu yookaan ammoo kaalsii yookaan ammoo shurraaba irra qoyyifachuu barbaade wanni inni guutuun isa barbaachisu maal fa'aa akka jedhu ilaallee jirra. Kana amma kutaa kana keessatti wanni ilaalu akkaataa itti qoyyifatanii fi waan agartee isaa waliin as keessa seenumee haga rabbiin ulaaffise ilaaluu yaalii goona. Akkaataan irratti miila irra qoyyifatan akkaataan miila agartee mirgaa harka mirgaatiin, miila bitaa harka mirgaatiin, ganaa harkaatiin bishaan jiisuudhaan jiidha harkaa kanaan qubbiin miilaa irraa jalqabnee jalaa olitti haxooyne jechuun qubbiin irraa kaafnee qubbiin miilaa irraa kaafnee haga oliititti haga kiyyootii olitti qoyyifne jechuu miila lamaanuu yeroo tokkotti akkasitu irra caalaadha. Ammas ka beekamuu qabu miila jalaan karaa jalaatiin hin haxooynu, karaa jala miilaa hin haxooynu jechuu gubbaa qofa haxooynu. Maaliif nabiin sallallahu alaihi wasallam ka haxaayan gubbaa qofa waan ta'eef. Ammas naannoo koomee kanas amma karaa koomee miilaa hin haxooynu jechuu. Kanaafuu haala kanaan haxooyna jechuu. Tayyib akkuma reefii jenne akka haxaayuu hayyamamu nama agartee biyya keessa jiraataa magaalaa wayii yookaan ammoo biyya wayii yoo ta'e yeroon inni isaa hayyamamu sa'aatii 24 akkuma kutaa fuulduraa irratti ilaalle. Ammas nama imala deemeef sa'aatii 72 yookaan ammoo guyyaa 3 halkanii fi guyyaa 3 jennee jirra. Xabaan yoo wuduun isaa cabee akkam godha san booda. Xabaan wanti wudu'a cabsu hundi isaatiinuu yoo wuduun isaa cabe haga yeroon isaa hin dhumin tokko haxaawachuun isaa hayyamama. Haga yeroon isaa hin dhumin yeroon qoyyifachuu isaa hayyamame kun haga hin dhumin tokkotti irra haxaawachuu ni hayyamamaaf. Yoo agartee mana fincaanii dhaqee ta'ee sagaraa ta'ee yookaan ammoo haala hafuurri irraa baheen dhuufuu ka jennuun jechuudha. Ammas foon gaalaa yoo nyaate wanti wudu'a cabsu hundi isa martinuu yoo isarratti argame agartee wudu'a guutuu godhatee wayita miila bira ga'u miila isaa irra ni haxaawataa fuula agartee reefii dubbanne kanaan jechuudha. Kanaafuu haala kanaan beekuu nu barbaachisa jechuudha. Ammas wanti beekamuu barbaachisu asirratti xaba'an yoo irra haxaawate yeroon isaallee hin dhumne haa jennu. Yoo edduun shurraaba kana miilarraa baafate yookaan ammoo khuffii kana miilarraa baafate yoo lamuu haxaawachuu barbaade miila agartee wayita wudu'a godhatu miilallee waliin dhiqachuu barbaachisa. Yeroon kiyya hin dhumne jechuu hin danda'u waan ofirraa baaseef. Xabaan ulamaa'in tokko maal jedhanii yoo masalan irra haxaawate eega irra haxaawatee booda salaatu wayita barbaade wudu'a haala qabuun osoo jiru yoo agartanii kaalsii yookaan ammoo shurraaba kana ofirraa baase ittiin salaatuu hin danda'u. Wuduun isaa hin cabu. Ulamaa'in tokko hin caba jedhanii ulamaa'in ammoo kabiraa hin cabuu jedhan. Kanaafuu guddinni ulamaa'ii akka jedhamutti hin cabu jedhanii kanaafuu yoo ittiin salaatillee inshaallah dubbii khilaafa qabu waan ta'eef akkasitti halaallatu jechuudha. Ammas kabaqaqa yookaan ammoo cita qabu. مثلا شرابني وكأمو كالسين وكأمو خفين إسا چتا قبو يو تأي أغرتي اتين صلاتون هن هيا مواف وكأمو إرحت آوتون هن هيا مواف مو هن هيا ممو كجر. طبعا بكا كانت أما اللي علماء الدو والدبين ستوجرا قروا علماء قدين إساني علماء بايئين إساني أغرتي هن هيا مواف حقا إن كوني قدا هنت انتوكو haga cinni yookaan ammoo baqaqni kuni guddaa hin ta'in tokko maal jedhan Sufyaan ath-Thawri rahimahullah maal jedhan امسح عليها ما تعلقت بها رجلك وهل كانت خفاف
المهاجرين والأنصار إلا كانت مشققة أو مخرقة أو مرقعة. أجرتي مهاجرها في أنصار صحابون النبي صلى الله عليه وسلم أكبيكم قدن إساني هي سترا خفين وكأمو أجرتي وين إسان ميلتي قدرتهم كوني تراهن نجاهن تأو وسوسنت النبي صلى الله عليه وسلم سلاهين إبسانيف جتشو إسانيتي كنافو يو أجرتي إني إسا قدان تئن وكأمو بقاكن إسا قدان تئن yoo irratti haxaawame homaa rakkoon qabu jedhanii namni agartee mashaayikha yookaan immoo ulamaa'ii kana jedhan keessa akka ibn taymiyatu keessa jira jechuudha. Kanaafuu haala kanaan yoo agartee cinni guddaa hin ta'in jenna. Kanaafuu haala kanaan beeynee irraa haxaawachuu akka nu hayyamamu beekuu nu barbaachisa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa rabbi waan nu agartee bu'aa nu godhu warra barate irraa nu haa taasisu. Bakka kanatti ammallee osoo yaadachiisin bira taru yoo namni tokko janaabaan isa dhaqqabe yookaan ammoo dubartiin dhiini ja'atti dhufe yookaan ammoo yoo deettee dhiini dahiinsaa irraa dhaabate nafa qaama guutuu dhiqachuun dirqama. irra haxaawachuun ammatti hin hayyamamu. Hadha wallahu a'lam. ربي كان سبحانه وتعالى وانبو أقب وربرة رانو هاتاسسو. هذا والله أعلم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم